Qotiyyoo abdatee tayyee. Dabbanaa. Maal jechuudha? Maal jechuu barbaaddan itti boosu jechuudha? Jechuun kasuma qofa. Anti Hi guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtoota ilmaan Oromoo hundumti keessanuu har'aan tana hayyuutu piraankii godhuuf deemna. Anaa fi Kubraatu bida. Hayyuun dheengadda piraankii ajaa'ibaa isaan waliin irratti hojjettee jirti. Saniifuu anis har'aan tana ishiin xiqqoo dura sii kuttee si galee gara suuqaa kuttee. Saniifuu erguma ishiin gakkutte akka piraankii godhuu qabnu wal mari'annee piraankii godhuu deemna. Saniifuu hanga xumura viidiyoo kanatti nu faana tura. YouTube chaanaala Hayyuu Tube akkasumas Kubraa Tube, ME Tube like, share, subscribe godhuun nu cinaa dhaabbadha. Har'a Hayyuu ni boochifna. Hayyeegaa irra dawwala waan ishiin jettu walumaan dhageenya. Yeroo ishiin dhufte. Maali maaltu ishee mudate qoy? Bilbila kaastu. Waan kana irratti ibsime. Maal taate maaltu ishee mudate? Haala. Waalaikum salaam akkam? Jira maali turte kaan dhuftu? Xiqqoo biiziidha. Namaa wajjin hin ture. Laalaa dafi dafi kottu kaa manatti si eegu jirra anaaf kufuraani. Maali rakkoo jira? Rakkoon takka hin jirtu kalaas barcaa akka ajaa'ibaa kana qopheessinee si eegu jirra daddafi kottu. Barcaa isaa anuu bakka biraan jira. Amma suuqa keessaa ganaa waa bittee hin finne hin xumurre. Hin baane ammoo kana. Kalaas dafiitii waan bittee fuudhiitii kottu waan hafe boru wajjin gabbaanee binna. Umra kan dhibee waan ishiitti dubbatu jira. Maal achi dubbattu? Wayaan bituuf barbaaddee waan bitachuu barbaaddee. Yalla yalla dafi kottu. Aloo. Assalaamu alaikum. Akkami nagaa keelee? Fayyaa qabdaa? Fayyaadha maali maal dalagu jirtu noo? Wayyaarra si yaadee waan ajaa'ibaa qopheessee si eegu jira. Dafi qopheesseerta? Dhugaa surprise na godhu jirtu moo? Akka ajaa'ibaa siin jedha. Eesseerta yaanii? Suuqan jira. Ara dafi kootu waan harkaa qabdu lafa kaa'e kootu kana wanni caalu hin jiru. Maa? Oguma dhufte agarta. Haaya bitti fakkaatu. Yalla. Maasala. Yeroo dhufte sapiraaziin ishee qopheessu hin jiru. Yoo bishaan mana qofa taate malee. Sanii Bishaan booddee hanga isheen dhuftutti kaameeraa inni uffannaa yaani gaa waan nuti jennu walumaan laalla Walumaan kalaaluu akkasii jaha. gochifna. Xiqqoo Imimmaan isin jenneeti dhiiga. saniif amma hanga isheen dhuftutti kaameeraa dhufannaa. Okay. Okay, hayyuun dhalootee jirti. Saniif amma irratti walla. Amma barbaada keessa biratti kasha malee. Dhiiga bochisnaa. Eeggatta maal jennu? Ah, dhufne. Ulaa banaa ulaa banaa dhufee banaa jira. Khalaas khalaas dafi hot. Yalla dafi deemirraa. Kaameeraa hin agartu. Yeroo isheen dhufte waan jennu wal marna. Hi. Hayyuu waan takka siin jiru. Suuqmaan Suuqmaara? Maal? Laalaa suuqaan. Yoo Allah suuqaan isin jedhe. Maaltu maal? Nama suuqaan hin fakkaatu dhugaa. Suuqaan dhufe sirra sirra gabbuu laala. Ni hafe. Suuqaan dhufe. Wayi maal hafu kun fatana irraa achi deeme yaa? Sus gattaa gattaa hot. Dhugaa waa foolee suuqaan qabdu akka. Nama bakka. Yaa akhi maal? Laalaa dhaggeeffadhu. Ati yaani sa'aatii meeqa deemsaa rayyuu? Sa'aatii galgala irraa sa'aatii takka makkan. Ishaa salaatiin booda. Shaayii salaattee erga deemtee booda amma tana Amma sa'aatii waanta mana kanatti bade. Amma waanta mana kanatti bade yaani galgala as turtan sana fakkeenyaaf siif horaa mana kanas ture. Yeroon dhufu an gadiin ba'aa jeetiin jechuudha waan gadiin ba'u yeroon barbaade iyyuu hin argan. Kubraa gaafa kubraa mana kana. Saniifuu ati ammaan tana wanta kamana hasan garee jechuudha. Horii isin beektaa ta'e deemtee deemtee. Hawwa deemate. Horii yaabbatee tayyee. Zabana. Maal jechuudha gaa? Laa anbes waan kanaa jee wanti sun. Yani wanti wayi duulaa bakka jirti. Duulaaba hunda Barbaadde badde fatayyi. Anama yeroo ammaa tanaa haasa. Tooba nin bitaa yoon tooba sadi bite tooba tokko argu yoon maal bittaa imaamata kana heddummeessee ka gosa gosaa yoon bite hin argu. Ni wawwee haa amma mee Alaa toowwadis ati amma leesh muka nyaata dhooyta duuba. Bakka dhufte san gartee achi muka nyaata. Huccuu keessa ilaalaa reedu. Huccuu keessa jirtu yaa kee qarshii 100 meeqa itti baasan bitee jennee. 100 miti kumaaf meeqatti baastee jirtu bana gaafa xaaraa sii dhiqe. Ani jechuu barbaadan Yani maal isin jalaa bade maal barbaadanii maal irraa qabdan waan irraa qabdan nagaa. Algaanis na tuqiin. Kofoon mee laabal. Kofoo. Kofoo si haada. Akofo kanatti haadha. Kana kaayyachuu dhiisiti itti dhaggeeffadhu distiin hin qabadhu waan seedaa buraa. Sila distiin kana akkamitti amma sila batanii ciccirtee achi haaddeessa distiin qabachuudhaaf distiin akkamii kofoo qabatan sila. Laa Ah, mucaa jechuun. baran deengedda yeroo ishiin akkatti hojii haasofte mucaan an gabboon sodaadha minaam yeroo jiru baran an bara dhagoo malee hin jiru bara. Sorry, andi nama suudii keessa jiru gonkumaa takka innis hin jaaladhu jaalachuuf illee hin ta'u nama suudii keessa jiru. Ah yaawwi. Maqaan ifa baatee sa'aatii sana keessa dhuftu maal jechuudha? Amma eessaa dhuftee ta'ee? Mana abbaa keetii jira ammaa tana wanti sana keessa. Eessaa dhuftee? Eessaa? Anaan isaati. Bakka hin barbaadeen dhufe hoon na gaafadha. Hala sama kofuma. An nama laamisaa jagalu sin fa'i. Baasibilitiin. Laa akkanatti ofiin jiraachuun gaarii. An dhugaa feetanii mi Ofiin jiraachuun gaarii. Yaa fi jawwaala nurraan jaltiin jawwaala lafa dhufaan. Jawwaala nu ilaa cabsinu. Jawwaal. Barba jawwaala kun fiilmi kunuusaa. Wal mul'anne taa wal gaafanna. Hayaa yoo dogongoraan huccuu wajjuma dhiqanii hojii taphannaan. Ati maas dakare qoy mee maatu La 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 la. Maafi zaara. La la. Abboonni jirti. Yaa kana raach deemu. Prank! Pirankii maali? Pirankii maali? Prank! Koo kaameraadhaan. حط حط كاميرا حط يلا حط برانك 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 Afaan dhugaan baddee moo hojii basira? Afaan baddeen jirtu. Baddeen jirtu. Afaan baddeen jirtu. Mee kaameraa. Biraank si godhan nu kaameraan kaalaa hojii tura jira laas. A'uudhu billaa. Kanaafuu ammaa tana hordoftootaan ifama jiru. Hin ja'uun. Keetu Kana bochistanii. Maales. ati gara uffata shakkine. Hin shakkine boo ana kofoo nama shakkine. Imaama ta'u. Imaamata yoo jennaan ani imaamata bitannee uffachuu jirra. Yaani yoomni imaamata isaa uffadhee jee bara khalaas shakkii horeen akkam Haala Midawwara yoo. gabbaa turteeme. Waran dhiiraa duba kofadhu mee eenyutu geessa? Prank. Sanuuta mucaa jalaa ajjantuutu geessa jedhan namas keessa jiru hin beeku sa. La saniif ammaa tana. Jirti garuu. Kofoo Na aarsite na aarsite ani kofoo dhiiraa uffatti jahe na aarsite. Maales. Dhiifama. Dhiifamni beekuu dhugaa meeshaa akka fideen karaa hoosha keessa dhiisee jara jara dhiisee asii na bochisu jiranii. So kanaaf yoo isinitti tolee dhiifama godheefa jira like subscribe share godhaaf. Hayatuma hayatuma. Hayatumaaf jechuudha viidiyoo ta'an leeshumaaf daleenye dheengadda akkana gootan beektu. Sanarraa hafalatte. Dheengadda chaanaala jirate jechuudha baay'ee na bochistee turte. Dhala irraa kafallee. Har'aan tana jechuudha anillee akkasumatti jechuudha kubraa walii waltee irraa kafaladhe. Saniifuu viidiyoon kun akka isinitti tolu abdii qabna. Isinii milkaa'ee jira. Viidiyoo hoggalaaltan jalqaba irratti laayikii godhaa. Haasidummaan maal isinii gooti? Foon godhinaafi. Laa laa laa. Godhaa nama beekumaa. Beekumaa godhaa jee. Beekaa godhaa jinkaa. Karas beekumaaf. Godhaadha. Cinaa godhaaf cinaa dhiisadhaa. Nus yaani. Taneefaa godhuma viidiyoo biraas godhitti. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagayatti jiraadha.